ilmaan aaseewwanii ta qabrii seente qabrii gale moo warra kaayoo aaseewwanii garaa nyaatee guddisee furdisee biyya kana diiguudhaaf dhufetu lafaanutti bahe. Aboo dhageessani jaarraan amantiin tokko olii tokko gadi Itoophiyaa andi hagar andi qaanqaa andi haymanotii sun taree jira. Yoo quban qabaanne quba qabaadha. Hijaabnis ni uffatama, niqaabnis ni uffatama, salaannis ni salaatama, barumsis ni baratama. Warri karoora mootummaaf nu walitti oofuu barbaadu jira isaattu qabriin qotameetiin awwaalama. Nuti mirga namaan dhiibnu kennalleen dhiifnu tana qalbiin isin haa dhaga'u. Mata duree shaashii mata duree salaataa way haymaanot way dammoo timirti wanni jedhanii wal filachiisan sun yooka amantii qabadhaa yooka barumsa filadhaan suni eeganaa dhaadannoo aaseewwaniiti. Yoo sanyiin teessan aaseewwan qabaatte gatii aaseewwanii isinii kafallaa osoo jirru waliin jiraatuun dandeenyu isinitti himna. Warra karoora akkasii qabu san ammoo rabbii keenna kadhannee seeratti dhiyeessinee duniyaa tanarraa dhabame isa goon dhageeytani. Warri ilaalcha hamaa jibbaa amantii islaamik foobiyaa sammuu keessa qabatanii deemtan islaamummaa irraa gora hin dandeeytan irraa gora. Islaamummaa nama hedduutu mala itti baasee dadhabee biraa gale. Aaseewwan guutuun isii karoora baasanii qabritti galan. Homaa wanni nu gootan tokko hin jiru.